dhugaan si jaalatu waan itti beektu yeroo sitti haasa'u amma fuula keessa si ilaalu osoo sitti illee haasa'u baate osoo ati illee itti haasa'u baatte amma fuula keessa si ilaala kuni jaalala ruuhiintu walitti ifuu akeeka jedhan tokko inni lammaffaa nama dhugaan si jaalatu waan itti beektu yaqbaluka ma'a uyuubik hanqina kee guutuu wajjin si qeebala hanqina kana qabdadhee si gatee si biraan galu dogongora kana daleedee si biraan galu hanqinuma kee kana haga danda'e sirraa sirreessaa wajjumaa si jaalata daa'ima jaalatanii gororan jibbanii jetti Oromoon daa'ima jaalannaan gorora isiillee fincaan isiillee rakkoo isii hunda iyyaasa isii hunda olumaan qeebaluu qabda nama dhugaan si jaalatu hanqina kee guutuu wajjin si qeebala sababa hanqinaa si kutee hin darbu akka Oromoon mammaaku mukni ni aara jedhanii yoo jalaa guuran ibiddatu dhaamaa jedhan qubni haga fedhee washame abbaan kutee ofirraan darbu achuma irratti hidhee sanuma sirreessa malee jaalalli dhugaa hanqina kee guutuu wajjin si jaalatudha hanqina kee si jaalatu osoo hin ta'in hanqinuma keessa wajjin si qeebalu sababni yeroo ijoolleen qeensaan nama kotootan yookiin qeensaan nama ciran qubarraan ciran qeensarraa ciran malee qeensuma san sirraa ciraatii si wajjin jiraata malee quba san kutee si biraan galu qabxii lammaffaadha.